tama isii yaadansan isii yaadansan deebi'aa maashaallah faamiliin teenya keessaafuu warri maakii jaalatan maakii bibsishaa waliin jaalatan ijoollee hedduu hirribatti dhabee ijoollee hedduu maadaamii hojii wal karaarsee ijoollee hedduu dalagaa dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jaalallee ibsishaa fi maakii akka nama xixiqqaame nama gurguddaallee macheesse nuti immoo nama hedduu saahibatti dhabee nama hedduu faamiliitti dhabee kajaarsaa fi jaartiillee walirraa sa'a tilfoona walii dawwalan dhufanii isaan naannoo turan walii dawwaluu dhiisanii kaniifuu mabruuk baga gammaddanii isiniin jaa waan isiniin jiru hin qabu nutummaanu baga gammanne wallahi kutatee isaan faarsitan hanga namni maallaqa isinii kafalaniisa maali isin ija'anii gartee namni quba isinii laatanitti akka xiqqeenyaatitti warra keessaafuu biyya namaa kana keessa warra biyya alaa kana kafaa jiru dalagaan qabdanii warra akka Oromiyaa kana fa'aa wallahi dalagaa qabdanii maali akka waan gad deebitee nama isii gadii tokko wanna gootota akka nama si godhanii dhugaa dubbachuudhaaf har'ammoo gisa bu'aa tanaa agarre waan isin hundinuu dhugaa tanuma arguu fi guutan agarre itti gammanna baga gammaddanii keessaafuu namni shoora guddaa kan akka ijoolleen yoo ibduu deebitellee akka ibduu hin deebine nu godhaa ture Oromiyaa Roozii Oroo fi Roozaa Sule maashaallah isin kumaandarii fi waan ittiin warri itti gaafatamtuu kumaandaraa fi gargaartuun faamiliidha maashaallah hedduu takka galatooma asmaanuu bu'aan qabsoo keessanii bakka geessee jirti isiniin jenna faamiliin teenya immoo namni namaan deemuu caalaa nama jala deemuun akka ulfaattu beekaa namni nama jala deeme nama beekaadha namni nama jala deeme nama hayyuun nama jala deema saniifuu faamilii gaarii faamilii jaalatamtoota ta'u wal jala yaatu ta'u wal dhageessu qabaachuudhatti hedduu takka gammanna asumaanuu maqaa faamilii tanaa kabajamtuudhaan akka haadha siiqqee takkatti obboleettii teenya hangafa keenya Jamiila isin galatoonfanna isin jaalanna isin kabanya dhuftanii nu gammachiisuu keessaniif hedduu takka gammadaa waan isin firraa quban qabne rabbi isin haa gammachiisu jiruu fi jireenya keessan keessatti akkuma isin gartee hawwii gartee nama bira dhaabbachuu nama gammachiisu jaalatanitti isin haa gammachiisuun isin gaa galatooma Oromiyaatti aansi dubbadhu guyyaan arruma kabiraan wallahi Jamiila teenya ani achumattiin beeta dura haasoom keetirraa hunaa taatee maashaallah waa hunda beektaa bira dhaabbattee atilleen isaaniifillee erkoo taate rabbi erkoo siif haa ta'u hedduu nuuf galatoomii gammachuu tanallee nu dhageessuu keetiif alhamdulillah nutillee wallee nuti godhuu turre isaanumaa jaalatama ijoolleen tun isaanumaa warra kabajaa qabu isaanumaa gartee namallee tuffanne sanumaa nutillee irra ciccenne gaafa isaan ummanni dubbee arrabaa tumuu turanii nuti gabbaanee arrabsuu dhiisneet dubbee jaalalaa tumuu turre sii galee alhamdulillah nuti bu'aa fi bayin keenya keessa harkannee jirra gammannee faamilii baga gammaddan isaanii alattuu nuti turra gammadeen jaa baga gammaddan galatooma ani bakka deemee rafa naajira dootillee lubbu Jamiilaatiin ayyee galatoomii Oromiyaatiyya ayyee Oromiyaa wallahi Oriye wallahi turteerta bata Oroti hirriba nagaara fi kana booda bakka yoo raftallee yoo dalagattallee kana booda inshallah hoggu dalagaa qabdu dalagaa keessaa nu bira jirti hoggu raftu hirriba dhiistee nu bira jirti wallahi zaan teenyaaf zaan si hedduu garaagarummaa guddaa qaba wallahi akka hojii bu'aa tana booda qalbii takkaan irra fawlii boo tana booda mageesse mana bana bakka
Ayye ayye. Ayye. Lageettaa. Ayye. Family nageetti jibadha. Galatama isinitti. Kottaatiin nagaatti Ayye, garuu ayye. taateen Nagayaan tura. Roosii Orogoo amma dhufte. Roosii Oroo dhageessee. Ol bahee alhamdulillah. Roosii osoo Jamiilaan hin deemne. Kottu Jamiilaan waan taa'imtu nuti godhadhuti. Hin deemne. Roosii Oroo kun osoo Jamiilaan hin deemne waan dubbatu dubbatu. Jamiyyee wallaahi laziim rabbiin umrii si haa dheeressu wallaahi Bagii gammaddee Roosii Oroo qabsaan bu'aateetii qabsaan galma geessee jirti. Guyyaa akkanaatillee dubbattu osoo Roosii ati rabbii kee sodaadhu wayyaa rabbii kee yaa Allah. Takkumallee taate dubbadhu haa. Miarra family surprise godhi sagalee Guyyaa kanan dubbattee waadaan nu galtee turtee bar caaltu. haa surprise godhi mee sagal mateetiin illee family baay'een gammadeetti komantii dadhabne yaabu sagalee Roosii Jamiilaan barnama mijuu nama obaasee dhufe hin qallattaati dubbadhu. Oromiyaan nooyatti na dhiisaa kaayi okay dhiifneeyye Ayyees dhiifne lubbuutiyye. dhiifneeyye numaa siinjaa Roosii Oroo Jamiilaan Jamaatti Absoo godha. kana hunda ta'ee galtee si nama kana hunda ka wal barsiistee si ibsichaa fi maayikii kana baqa micoontu waan isaan jaallattuuf jennee osoo si jira yaanu dila namaa kana faamilii dila kana horanne asumaanuu baga gammadde Roosii baga asiin rabbi si Ni gaafa geemii isaanii akkamitti isa biran dhaabannee isa bira dhaabattaan isii bira dhaabattaan jennee yaadattanii ijoolleen hundinuyyuu. Ani dura isii gadi baaseet laal isii bareechisnee fudhannee gaafa dhoysisaa isa bira dhaabannaa jedhee kolfaa turre. Akkas jettee dhugaa wallahi. Wallahi amma booda ammootu isa bira dhaabanna maalinni amma mana ijaarree bareechisnee mana isaatti akka galchu mana galfachuu qofa amma niitii isaa ta halaalaatii bar tasobaa sun hafte dhugaa keeti geema saatii lama bunne sadi buluuf erga ta halaalaa taatu. Dhugaa wallahi. Akkasii. dubbadhaa dubbinte sun Amma guyyaan keessaati. miti Jamiilaan akkas jettee nama yaadadheessii ta'an faamilii asliin teetii akkana jennaaniif qooyi kaatiyyan taanii jennaaniif ani dadhabe bakka asaan huntunis waan dur kana memoorii godhuu tana ni yaadatti mee firaadisi gaafa sanbar Jamiilaa dhugaa dubbachuudhaaf osoo maayikii bichaan tahin mirga dubartoota kana hedduu takka falmite achi keessatti dubartoota kana hedduu takka bira dhaabbatte waan san irratti dubartoonni hanga gartee abbaa manaa isaanii gadi hin qabinitti waan dandahan waan barbaadan godhuu ni danda'an jettee jira wallahi. Caaltuyyee dubbii qabdee bar Jamiilaan guyyaa sana a'uuzu billaahin ashkarakkartee bar dubbii ta maasha Allah tabaarakallah Hedduu mirga keenya bakka sanitti ibsite. Hedduu mammaktee hedduu bakka san nuudha. Waan meeqaa wallahi waan nama gammachiisudha. Masha Allah tabarakallah wallahi dilleen. Jamiilaa duraan akkamatti wallahi nuti hedduu akkuma faamilii keenyaa kana caalaa jaalanna. Waan isin jara kana bira dhaabbattuuf. Wallahi hedduu takka si jaalanna Jamiilaa ta'e. Nu olitti rabbi si haa jaallatu qaalii. Oro rabi arrabtullee harrumaa rabi deemi deeti booda dammoo yoo waa gadhiifamuu danda'a rafi yeroo gadi sarpiraayizii taata rafi booda sarpiraayizii taata yoo kaatee rafi asante miira samii sakkarii